Beektu hedduun beektu. Ayyee. Gartee nama gartee Mamaduu gartee nama jalaa jedhee nama jalaa badee, Faatee nama jalaa jentee nama jalaa baddee. Eeshi. Waa hedduu jira, waa hedduu jira, bar qilleensa hedduu jira, bar networkii ajaa'ibaati jira. Ayyee. Zaafraan jechuun fata kana geessee ati miskii maawardii zaafraan. Dhageenne moo? Waa laala waa hedduu jira, haltiitu dhageessee. Wanta akka waan asitti kan dhageenye. Miskiina wallahi billahi wallahi dhugaa rabbii siima wallahi sii uko miskiina rabbiiti balatti. Number. Maa kana nama si bira dhufe. Hayya hayya bakka ajaa'iba namatti dhufan malee ibsuma harkaan nu gahi. Wallahi jedhe. Wallahi bakkisti wallahi maali masii hin beeku bar uumama keessa hin beeku gila ammoo hogguun silaa nama fayyaaleessa sii galtee namni kanaa kun araadaa lijinoo bakka nama araadaadhaati ifumaa dubbifadhaan jaani beektaa. Eeshi maan nuu jedhanii si bira dhufan. Jechuun beektaa footoo ofirratti illee waa godhuu kan kee dhageenye kanumaafuu isuma kana harkaan nu gahee naan jenne sinti biriin kaflaalleen. Fatoo irratti jechuun fatuma kiyya fuutee fatuma irratti godhuu moo? Footuma tante irratti kophaa tiyyaa miti Suudaaniin naa hojii jira. Kazzaa maal ta'a? Nama san jaalatu eegalta. Duuni nama naa godhi siin jedhe jira. Sila ibsamatti moo? Sumatti wallahi ibsa keenya sumatti yaa. Yaa doktor noona misiruu raawwatamu misiriin baattu malee. Yaa ibsuman nu godhii bakka ibsi intala takkaa jira ammaasiin intala jimmaa takka eenyu maqaan isiidha taas gubbaa jirtu takka eenyu maqaan isii galatoomi habiibii kiyya. Eenyu fajiri. Ayyee. Fajiri sanii namni qallaalitti hin jaalanne. Eeshi. Aboo ibsaa araadaa lijinoo bakka nama miidiyaa kana keessa jiru jechuun araadaan jechuun ibsaa fi asliidha asitti. Kala kanaan natti nufi naan jaa waan biraatiin malee. Astaghfirullah. Ati immoo waan si wayii siima waan gartee faaxee wayii si ergite waan dhiirtiin sitti ergite uffata waan akkana kan uffatin okkee. Waan akkasii irra godhani. Nasi ma ini astamraallu amma kaari arra ajaa'iba rabbiiti immoo nasii baasii fidi arra jimaa kiyya nama dalage immoo. Sila waan nama erga maali kanneen giiftii moo? Giifti laala giiftii miti footoo waan maal gaa uffata aadaa faa. Alhamdulillah. Irra dalage abba. Nyaata ammaas nyaatarraa ifeegi nyaatarraa ifeegi. Ara namni kana mara walitti akkaneesi. Jee soof cakkinu alla bakka maal taate rabbi sitaa dhuti bar namni maraataa jira ibsaa keenya maal taate. Ara rabba laaffisuufi wallahi. Subhaanallah. No jechuun bara amma nama ati nama fayyaaleessa nama gunsi argu gisee hedduu gun fodiyoo san ilaalu nama namaafillee rifatu ba'us sun kan bitayyuu kukka bakka uumaa rakkoon qabu si galtee naasoytaaf moo wis keessaan hin naasoytuufinsa. Ara nama fayyaalessa. Ati bakka alle kun jiraami nama arada akkuma biyya faranjii keessa jirtaati faranjiin bara guuraa namni si jaaladha jeen beektaa dhungattee galla kifti. Ibsaan daza araadaan nama waan akkana kanatti yaadinaan jaan beektaa falfalaan ittiin deeminaadha. Sila namanni si dawwalee ibsatti naa godhii siin jedhe. Kiyyaan maal taate bu'aan ani mine maal ni maal faraam kan laabatachi wii ba miidiyaa laa ikoonomi dinde. Tokko nama tokko moo sanii ol si. ሁለት ሰው ነው። Shamara. ሸመራ ይሄ ፋቴ ላይ Ah rabbi yaa bannaati maan nu ifachiifta. በእጁን ጋ እኔ ሲምቤ ግን akkaataa kan keeguun silaalu nama cakkaኝ natti fakkaattu ያው እንደዛ ነገር ከማድረግ waan akkana kanarraa information waan hin qabne jecha sii galte. Nama sanniin hin beekta. ያው አልነግርም ና ምስሪ siifin himu ያው keessaan na dubbisiisi yoo siifin hima rakkoon qabu. ግን hin gaafatin okkee. Bakka. Jiraa si nyaatuu deeman jira jira jira. Abbaa laaffisuuf homaan fidanii. Takka bakka Suudaan noo tamaarkutu bakka Suudaan ittiin baradhee bilaamin jennaan bakka Suudaan warri Suudaan kun danda'anaan jette beekadhu. ሲገ Ajaba. ያው እንደዚህ ያለ ነገር አለ እኮ አለ። እኔ አሁን ራሱ ከአሁን በፊት እኮ አንድ አመት ከአንድ ሱዳኒ ጋር ከአንድ ሶማሌ ጋር ሰርቼ ነው እንጂ ይሄን ነገር waan kana hedduu muuxannoo isaan waan hin qabu ture biyyattillee baradhe. Akkamati. Wallahi. Ana mukayyafa wayii badheefi. Gaaf tokko. Inshallah. Akkamati. Ibsaayyaati nagaa maami baga nagaan እስኪ ወደዛ ሂጂ አንቺ ላውራ እኔ Wallahi. Haasa'intu dhagaa qabna. Haasa'in gahaan omara. ቆይ ቆይ ወላሂ እዚህ Maqaan jeen eessa jira? Ani feemasiidha maqaan an balleessu sareetii achi siiqina. ibsa Wayii hin dhagaa. akkamati Nagaa wallahi nagaa. jira galata isaa akkam fayyaa qabda Jirra kunoo galata rabbii fayyaadha. Jira galata rabbi alhamdulillah akkamati jajjabaatta Jajjabaanna kunoo galata isaa. Afiyaan ibaadan Martuu maashaallah. Sin tasa sitti dhagaa. erga tasa na jalaa qabde innaa shi viidiyoo na waraabini taa'e ወይኔ namni feemasi Dubaay Ima deemichaan dhalatee keessa. dhalatee kiyyaayyuu nan beeku waraabata gaafa jalli dhalatee keetiyyuu sin beeku jetta us jedhi beektaa wallahi. Kun homaan rakkoo kophatee amma ol barra. Ee walla jechuun nama feemasitti akkas mara sin ergadhu beektee namni feemasiin nama akka kennaa kana laalu nuti isin hordofa malee isin nun hordoftanii. Ara ni laallaa harta takka. Ee wallahi akkasuma. Ee bade ibnaan boottee taarikii nan balleessu. Biyyaa kanarraa kana. Wallahi biyyaa kanarraa kana. Ee rabbi abaarikaa jedhaniyyuu. Wallahi biyyaa kanarraa kana. Eh? Boottee taarikii nan balleessinii miidiyaa kanarraa galaanaan jetti. Wallahi lazim ibsa akkama tiree deebitee siif ijatti. Ee biyya kiyya jira amma Faransa. Walla. Wallahi. Ibsa wallahi kana. Dubaay dhuftee nu gortee nu dubbista jennee osoo ammas immoo gorru. Nama waliin araarsita jedhee feesbuuka si dubbisee. Mucaan maaltu keessan godhe inni baale asii didaa. Kanaa qabuu didee Amiin Huseenitti kaasee Amiin Huseen eegas na jalaa dubbatan kabajamu. Amin Hussein. Eega illee irraa deeffadhee. Artistii Abiin Huseen san ta'in naan ta'e. Ee wallahi. Nama maa kormaa ol lolte qara. As jira. Taa'ee bakkeetti beektaan immoo walitti dhiyaatan jedhee achumaan si haasa'e. Gaayis tattaaf godhaa. As jiru. Amiin waa kabajamu. Nama si bira jiru hiriyaa keeti jedhan hin beeku. Okay. Abboon argine maana barreessitee turtereet. Si barreessee ture jetti baree. Ee wallahi awwala isaa barreesse afaan hin dawwal bira tarbee jenna. Eessina maaliif naa barreessite? Feesbuuka? Ani garuu miseenjaraa si barreesse ibsa har'an godhin yeroo wayii ture garuu. Waggaa tokko dura haasa'e bakka. Waggaa geette? Saasaatanii jirta qabnaa barreessitanii. Laa isin waggaa geesse Jira. Laala keessa maa godhe lubbuu keessa. Tabasaati? Maal jedha feesbuukii? Maal jedha feesbuukii? Saree kiyya waan waggaa tokko duraati nama waan kalee galgalaatu amma yaadadhu dulloomne. Okkootan si jira silaa beekta hima hin taati. Ibsishaa gokka jedhu keetumaa miti maa? Yaa miti. Walla? Osoo kan biraa taate osoo kan biraa taate wallaa jinjanaaf dhufan jettu ana biran taru suuraa achirra jirtan arginu. Si maa godhe. Amma waggaa kee raaga maqaa kiyya kan jedhadhe maqaa kiyya Ibsishaa Abdulqaadir jedha kiyya raayitii qabayyuu. Dursa hoo isin ukkoo waggaa tokko ga'eera jetti erga akkas si barreesse jedhaan xiqqoo. Waggaa takka ga'eera illee haga maqaa kana kan jedhee. Dursa ibsaa boorra kaa jira garuu isaa. Jira maqaa Ibsishaa koo jedhuun feesbuuka hedduu jira baay'ee jira. Yaa ni jira ee. Na fakkeessanii qabanan guutuudha. Soo sanii maqaa kan jedhu. Gadheedha Oromoon Oromoo mushkilaadha. Ibsaayya bultiin akkam ree? Wallaahi maashaallah kunoo hima jirra. Akkam mee? Asiin nu ga'e galata rabbi. Nutti haa tolu inshaallah malee. Experience fudhattan keessa mee muuxannoo xiqqoo isiin qooda. Yaani Ganaa xiqqoo amma. Ganaadha. Ganaadha. Ganaa ji'a 3 moo ji'a 4 qofa bara wanni inni argite experience maal sii kennere ganaadha. Xaamuun alaayyam gana xaamuun. 2 keessa si kenna. Eh? Experience ji'a 2 ture irra keessa si kenna. Kana jedhaa miti ani. Ormoos osoo waggaa ራሱ እኮ በቂ ነው። ምንም በቂ አይደለም። Yeroo Faransaay dhufte sii kenna jedhin asitti experience kottu. Na dide mee na ababban na dide gurbaan na dide carraa wala sii kenne amma sii kennu naan jedhe na dide. Gurbaan wal dhabdanii immoo. Akka araarsitu Gurbaan barbaade. nama biraatiin miti bara brotheriidhaan ta'e. Innaa duree brotheriin keessun maqaan isaa. لا لا. Hin jiru walla. Wallaahi hin jiru. Nama ibsaan Nama hin beeku? jiru. Nama clip hojii hojjete sana akkasumatti bakka. Okay. Nama clip hojii. Artiistii moo? Uzzedhe. Hamza Hasanii. Hamza Hasanii. Hamza Hasanii. Imraan Hamza Hasan jedhee barreessa jalatti wallaahi. Ani iyyuu siin Itti dhugi saree kiyya dubbii nama baasti bishaan. Hamza Hasanii beektee? Artiistii fuudhee miree? Fuudhee miiree. Saree kiyya maa waan haafuu dhufa buleessa gara ma. Obboleessa kaakkoo. Mee as bahi fuula keessa silaa isa fakkaata. Taarikiidha. Gara biin mul'ata manaasirri si shaffane. Laa obboleettidha garuuyyuu. Kun manaasirri waan biraa fakkaata. Mataa gamiidhaa gad dhoyse. Yeroo seera cidhatti firraa qabe seeraan si laalla mana Muhammad jedhi. Mucaan Wallaahi akkasi beektaa. Eh? Mucaan seeraa.